السلام عليكم خبجمتوتا في جالتمتوتا ثانية قالي أكسيغا الشمع أركفوني أكما يوتا دبري غافي النزوري أغرتني جرتن أركوباتن اللي خاركولين خاركوف تيسن أرى غافي سن نموني توكو نمني أكاج أراتي مقرلين هنجرو غافي سن جيتو أرانتنا غافي سن karaa seera qabeessaan karaa namaa galuuf karaa namaa hubatamuun deebisuudhaaf dhufne akkasitti gurra qalbii qabuun dhageeffattan. Gaafiin tana gaafii gartee seenaa taatu yookaan ammoo barumsa guddaa taatu gaafiin sun. Akkuma baramee akkuma jenne waa sadeen gadaameessa lubbuu qabeeyyii gadaameessa malee hin dhalanne jennee turre. Quba qabdu mi? Yes. Sadeen. Inni jalqaba gaafin jalqaba jechuun Nabi Adam namni shakkitee jirtulleen silaan jee kajeelleen dhageeffadhu Nabi Adam gaafin takkaffaa. Inni lammadaa gaala Nabi Saalii kan Rabbiin dhagaa dhalchise. Kan Rabbiin dhagaa dhalchise gaala Nabi. Ashama arkafuune dhageeffattoota fi kabajamtoota fi jaalatamtoota jirra jirtu Jumaa Mubaarak jechaati. Dhaamsa tokko qabna arra sababa guyyaa gaarii ta'een. Dhaamsi sun maali yoo jette waan takka akka malee na dhibee waan san miidiyaa irratti haa ba'u jee yaati. Wanni san maali seet namoonni tokko laalime adeeroo abbaa fedhee caaltaa obboleessoo minaamin jeeti. Miidiyaa irrattis lafattis laa no hin jaamu akkas adeeroo kiyya hubadhu. Inni nama caalu Rabbi biratti malee namni tokko kamiyyuu waliin caalu. Wallaahi ati guddaa ta'e xiqqaa ta'e diimaa ta'e hunda isaa ta'u ta'e abada waliin caalu namni. Garuu namni kan wal caalu waa wal caaluun qaba malee keessattuu ati filoora hedduu fa'aa qabaattee yookaan beekamtii qabaattee dhabdee jibbamtee jaalatamtee kana bira hin jirtu. Wal caaluun sodaa Rabbii bichaa yoo qabaatte wallaahi sodaa Rabbii qofa qabaannaan gahaadhaati. Bifa feete qabaadhu beekamtii feete dandeettii feete qabaadhu kan nama caaltuun ati Rabbi biratti sodaa Rabbiitiin malee namni nama biratti abada waluun caalu. Soba feekiidha agartee misaalaaf miidiyaa irratti adeeroo abbaa feete caaltaa jee gartee mudii qabatu sun feekiidha taphaaf warra sun fakkeessuu yookaan malee namni waliin caalu. Namni kan wal caalu.